hayyee dhaggeeffattu keenya nagaa waaqayyoo bakka jirtan isiniif haa ta'u. Haala kanaan ayyaana waggaa waaqessuuf jira. Kakkushaan jirti, obboleessi keenya beekaan jira, haati kakkuu jirti. Nagaan isiniif haa ta'u mana keessatti yeroo ayyaana kabajannu jechuudha amma. Uffata wal fakkaataa uffannee diimaa badiimaa uffannee rakkaa kunii lama lachuu ni daale diimaa uffattee jirti. Foonis diimaadha, waan hundumtu diimaadha. Kunoo foon diimnas qajeellee ragaa. Kana fakkaata diimaatti mokoroqne. Eegaa eegaadhaa bilbii roobaan. Fidi ni nyaachisa. Kan mamu? Kanu mamu ade beekaa oguma foon nyaattisee. Ayyaana kana nyaata baay'istan jechuun isaanii oduu jira maayettaa. Nyaata baay'istanii jechuun isaanii oduu maayettaa. Nyaachuun dirqama. Ayyaana waggaa ayyaantota arguu dhumee ture. Nyaachuun dirqama. Kakkuun na nyaadhaa ijaarsa yeroo itti na nyaadha jechuufi jedha. Ayyaanni keenya har'a akka kanaan nituma jennu fixaa irra jechuudha guyyaa tokko fulbaana tokko jedha. Fulbaana tokko kana xumurutti deemaa irra jechuudha. Garuu haaluma gaariidhaan jira baay'ee namatti tola. Yeroo baay'ee garuu beekaa maaliif hin dubbatu jedhanii na dhiphisu. Iski yaada fulbaana tokko irratti yaada qabdan nu dhiyeessame. Yaada fulbaana tokko. Yaada fulbaana tokkoof qabdan iski. Yaada bara haaraa kanaaf qabnu yaa'u waanuma gaarii uummataaf yaannaa manni hundumtuu ayyaana kabajaa jira. Kanaafuu hundumtuu bara haaraatti bara milkii akka ta'uuf bara hojjetee itti argatu bara baratee itti milkaa'u. Bara immoo yaadee waan yaade sanatti argatu hawwinaa fi kanaafuu baratti garuu yoo wanti adda addaa rakkoon adda addaa illee akka jiru hin beekna. Rakkoo sana booda immoo barri ifaa akka dhufuuf hin beekna. Kanaafuu manni keenya jajjabaatee bara kana keessa akka darbu nawwinaa fi kanaaf yaaduma akkasii qabna nuti badaas hin dubbannu. Agarsiisni akka baala sinxaaniitti dubbata. Agarsiisa jira. Beeka dubbadhu eeggan kun baala sinxaanii dubbachiistanii argama. Sirriitti yaada bilchaataa kaasanii uummanni keenya bara kana jajjabaatiin kan bira darbu jechuudha. Cimnan qabsoo barbaada barri kuni. Barbaadeettiin akkasii waan sitti qaban jira waan. Barri kun bara maal jettee? Bara cimaadha. Qabsoo barbaada barri kun. Uummanni waan barbaade argachuuf qabsaa ta'uutu jira. Qabsaa cimeetti fayyu bakka yaada ga'utu dirqaman jedha bara 2014tti. Qabsoon naan nu gaafsisa. Siyaasa bichaasee dhuunfii jireenyu qabsoodha. Miti beekama. Jireenya yoo qabsoof deemalee maal argattu amma yoo dhimmitee. Hojjettee deemtee waan hundumaa deemtee hordoftee beeksisa hordofuudhaan hojii argachuun jira. Kun qabsoodha. Mana taa'anii waan argatanii qabsoon isaa siyaasaan wal lolan qofa miti isiniin jechuu barbaanneetu. Kana foon dheedhii si nyaatinaa jedhanii kaleessa yeroo nyaadhu arganii baay'een isaanii jechuudha.
Fonne ini nama dulum sa ori jetan jeru. Fonne ini jeca turun juga. Buka mana? Gaya. Karena rata detail itu bacaf. Doktor ini fayan warbaisa. Fonne ini fon warbaisa. Fon warma kerja fon nama dulum. Ya, fon bayi nama dulu entah zaman ugu mati. Garu. Nama furdise tu, kama nama yok, amni nama mubai nama furda tu. Dulu wah kesa itu, akan hingga kamera lah. Kanum. Doktor orang faya garu. Fon ni nak kena kilo yang makan nasi sute iu dapat berubah. Kilo nak makan nasi. Rabu di makunya ada ni kalau bol kilo kau makan nasi. Hah? Malu kilo kau makan nasi, rakan yang ada mu zero kan. Yerong dah orang nyata ni. Ah, kasi. Na, ayah ni halakanan darbat jira, muka dambak guat jira mati wan kenyon de, frotan kenyon. Baka jira ni fata zana ya dah, muka dambak guat ayah na. Ali garu kau fanjera kau enggak najer, kau putinjera kau macam ni. Itu kan net. Bekan rumah darah sih itu kan neo, egen, nujalah putih ni sudah. Nujalah kau ni mana kan? Kau kau ada net putih ni kau ada. Nujalah putih ni sudah kau ni orang kangen lagi. Hah? Kau kau, kau kau sih. Kakusani ga wanya tumpa pone. Kakuni de wambra nyati mareka na nyati bideni nyati baiza we siriki. Amma garu yeroboda bideni nyati chura wati anishe. Garu jira manta yo keni te bilkan ka bilkan afur ka bil. Ha? Kani nyatu de nese. Tafi de. Ha? Aku dua bayi noda sini berbari gedung-gedung tu nama kufas itu. Karena Susan ni lagak bocara, mana wan noda sini amni mesti. Wan noda sini bayi jer. Odeh fami aku mu, ujang ujang tu deh fami. Nah baraka na, kalai sigar malai jiraja amni tu odeh fami mesti. Garu nanti baku majuruti gibi sanyo kan? Eh, dalam sanyo sesat baku hundu mati sanggang alamir. Wanah jai baru gawaka. Baku kami tu tu daripada ni sanggang mak alamadan dia rasit sesitis. Bukan aku masafar sana, nanti sana wajib abik alat hai cula. Kalau itu, aku mak alam si jero nanti irra daripada raja jera cula. Nurawud dini tu jai lah. Tu mak buamu. Tu mana moni jerenyu orke malte je ebuahu, namoni garu nak nanti. Kedibi masaru utaliti. Iya. Mono kedibi jerora utaliti. Nyacat jera, yadas jera, ojecat jera. Kanafu, wanti to kuama kiasen ni tu kuapa nama tulfate, nama raci faga tamale. Kiasen nang, wanti kami dulu majerata, inu majerata macam tu. Kanafu. Yeroba ayya duftu biyi oo kenyak ala insa yoga liya kamiti jiranna malguna Getani soda kabdu Insoda tina sinin jelala kuna nunu harra Wabayi agine ka ayyanu makana fechula Dandira demne ama cherchi demnuti Lafa honduma ati sanga kalu Lafa honduma ama sakana sa abodale sanga kalu Sanganto komo bariko mameka Waktu kali itu, mami tikan sama mereka. Kemasa demisian, manu sanggakan aku mau pertama ni. Mak pertama ni juga, hati kasa hati mana? Kasa. Di mana kan aku bakal sanggiknya? Ya, word iran le, karena dia romur nut. Dia kamu remesti si adalan. Murai simbeku. Beka nanti be. Murai simbeku, simbeku sebeke murus. Atau murid? Anu, beku sakit ya, aku kisah kan murid.
እና በቃ ቪዲዮን ከኛራ ገውከ አያኒ ከኛራ ለከና እንደበስኔ ረመነከ ስትጨጩራ ከና እንደበስኔ ንጋን ጋን ገና ዱፋ ፈርሶን ገና ዱፋ ቡኒ ገና ዱፋ ዋዱ ገሙ በቃ ከና ቦደኛ ተኒ ዱጉ ምትረ ሰቦደት ጀና አይቹረጋ ያውን ቀብሶ ከኛታ ዲምነ ረት ጎነጀር ቀብሶና ራከና ዲምነ ረት ቀብሳጀር